Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti nu waliin tura. Ashama kam jirtu hordoftoota keenya sagantaa keenya wiixataa eegallee jirra. Qophii keenya keessatti godina qeellam wallaggaa magaalaa Dambidoollootti barsiisaan yuunivarsiitii Dambidoolloo tokko ajjeefamu. Jabaatiin saanduqa gadi ba'uuf ka'e balbala kana gattaftaa waan ta'eef akka gadi hin baane. Karaa borootiin gaafa baane salaalluuf ilaalu battaluma sanatti du'e afuran baafanne malee. Hoogganaan bulchiinsaa fi nageenya godinichaa qaamni nageenyaa mootummaa ofii ajjeefamaa jira malee nama ajjeesaa hin jiru jedhu. Achi buutee Mahammad Deeksisoo irrattis maatii dubbifnee jirra. Nama akka isaa bakka jiru hin beekne kana dhiisiiti isa bakka jiru beessanuu iyyuu buufata poolisii mana ati baasa kunuun isa barbaadan waan barbaadan irratti dalagu. Dameen teelekoomii Itoophiyaa jaarmiyaalee idil addunyaa lamaaf banaa ta'uun carraa maalii qaba jennee ogeessa gaafanneerra kan isinii dhiyeessu Angalaanaa Balaay nu waliin tura. Itoophiyaatti hayyama teelekoominikeeshinii haaraan lama kennamuudhaaf caalbaasii baheen dhaabbileen teelekoomii gurguddoo idil addunyaa jaha dorgomuudhaaf ragaalee barbaachisan galfachuu isaanii abbaan taayitaa koominikeeshinii Itoophiyaa beeksiseera. Dhaabbileen teelekoomii dorgommii caalbaasii kanaaf ragaaleen barbaachisan galfatan jaan safaarikoom keenyaarraa, voodaafoon biritaaniyaarraa, voodaakoom afrikaa kibbaarraa, CDC Group biritaaniyaarraa, semitoomaa jaapaanirraa akkasumas MTN Group Afrikaa kibbaarraati. Itoophiyaan hayyama teelekoomii lama dhiyeessuuf qophaa'uu cinaatti qabeenya mootummaa akka ta'e Itiyoo teelekoom irraa ga'ee 49 gurguruudhaafis qophooftee jirti. Tarkaanfiin kun uummata biyyatti kanneen hojii biizinasaa hojjetanii fi mootummaaf carraa akkamii qabaa jennee ogeessa damee hojii teelekoomii waliin hidhata qaburraa hojjetu dargaggoo Dirribaa Magarsaa gaafanneerra. Beeksisa kanarratti egaa amma almoosti biyyattiin addunyaan wal quunnamtii ayitiitiin wal quunnamuu fi tokkoffaa aniifatti yoo itti fayyadamnu tokkoffaa gatiin fayyadamina seektara kana gadi bu'a jedheen amana. Tokkoffaa lammata immoo wannoon isaa kawaalitiin isaatis ol dabala jedheen amana. Maallaqni mootummaan asirratti investi godhu sun bakkee biraatiif osoo kan fayyadamu ta'e. Anaaf yookaan daandii haarawa banamuu danda'a bakkee tokkotti yookiin immoo bishaan argachuu hin danda'a. Yookiin immoo ibsaa argachuu hin danda'a jechaadha. Maallaqni sun waan karaa sanitti deebi'u. Hojiilee biizinasii xixiqqoo kanneen tajaajila teelekoomii wajjin wal qabatan biroo fi carraa bal'isuu danda'a jettee yaadda akkamittiin sun hojjechuu danda'a? Baay'ee malee anamma asitti keessa seektarii kana keessatti kan hojjetta. Kan hundee nu qabu keessa hojjettoonni yookiin namni tokko akka dhuunfatitti teekinooloojii itti fayyadamee. Waan ammayyaa tokko itti fayyadamee akka hojiin hojjenne isa godha. Namni seektara kana keessatti uumaa adda addaa yookiin innoveeshinii adda addaa irratti akka hojjetee seektara kanaan itti fayyadamu isa godha. Maaliif tokkoffaayi aksesabil ta'a yookiin immoo akka salphaatti argachuu dandeenya. Lammata gatiin isaa gadi bu'aadha. Sadaffaan immoo kwaalitiin isaa waan gaarii ta'eef hojii innoveeshinii irratti fokus akka godhu nama godhanam. ICT qofa irratti mochi dinagdee keessatti ta'uu danda'a yookiin immoo qonna irratti ta'uu danda'a. Yookiin immoo dinagdee biraa seektara biraa keessatti ta'uu danda'a. Teekinooloojii kana fayyadamanii maaliif gatiin isaa waan salphaa ta'eef akka innoveeti godhu. Innoveeshiniin immoo maallaqa buusaa maallaqni sun immoo dinagdee jajjabeessa jedhee nama. Barsiisaan yuunivarsiitii Dambidoolloo muummee saayinsii kompiitaraa bara kana immoo barnoota PhD yuunivarsiitii Arbaa Mincitti barachaa ture barsiisaa qajeelaa taasisaa sanbata galgala mana isaa magaalaa Dambidoolloo keessatti ajjeefamu maatiin himan. Barsiisaa qajeelaa ayyaana faasikaa maatii waliin kabajuuf sanbata xiqqaa darbe Dambidoolloo dhaquu fi akkamiin akka ajjeefame haati warraan isaanii waahila koo maatii olaanaaf bilbilaan himaniiru. Barnoota PhD barachuudhaaf Arbaa Mincittii barataara. Ayyaana faasikaa fuuldura jiru kana asumatti sinii wajjin baa jedheetu kan badduraadha kan innis dhufe. Sanbata galgala ammoo kun ta'e. Sanbata galgala kumata isaa ta'e erga sa'aatiin 2:10 irra garuma lamaa ta'an dhiyaa keessa jaarraa galgala keessa dhufanii madallaatti namni isaanii duubaan argan waan horiin faan dallaa lixinatti fakkaate iyyuu malee waan nama natti hin fakkaanne dallaa jabsanii gaafa lixanii. Kabooddeen keen balbalamanii anaaf isaadha kan mana keessa teenyee dhuma walii wajjin naasa'a jirra. Gaafa isaan sagaleen karraa garmalee dhagaa gaafan ka'ee balbala banuu dallaan mana fuuldura guutanii jiru jechuudha. Makkallaa kiyaa miti.
humna addaatiin jiru. Oromo bilisummaa afaan Oromoo afaan Oduu adda jedhamu guddisaan jiru. Dhufanii mana jala guutaniiru immo taa'aa jira mucaa baatee jira. Inni isaanii sanatti immoo balbala baneera mucaa lafa kaayuu taalee bahe. Balbala karaa baroo banatee bahe waan harkaan itti fakkaatu. Dallaama keessatu hin bahee gidduu banatu tokkosan. Manuma baratti tokkosan gadi bahee karaa dudduubaatiin gadi bahee barooma manaatti dallaama keenya keessaa kanuma kan keenya keessatti chaala funduraan gadi hin baanin. Nati tokkosanii nafisaan tokkosan oolchuu hin dandeenye morma keessa ture morma maccitee walitti qabamuu hin dandeenye bakka. San booda maal godhan immoo ajjeesaniituma deema. Sana booda achoo ajjeesanii raawwatanii isaan achoo ol galanii anaan abbaan manaan keessa jira naan jedhan. Waan inni harkaa bahee natti fakkaate malee waan miidhame natti hin fakkaanne ture sa'aatii sanatti ol liqanii taa'ee moobaayilii irraa sarbeessa. Jedhee kompiitara kanarraa hojii hojjetus kan koos jira ture kompiitara kanuma kan damdolloo yuunivarsiitiidha aanis achumaan hojjetta. Kompiitara lama ture isas fuudhanii moobaayilii isaa lama soofaarra ture manuma keessaa fuudhanii ba'anii masokka. Balbala kana gaafa handuukaa gadi ba'uuf koo balbala kanarra kan geenye mucaa baadhiin handuukaa gadi ba'uuf ka'e balbala kana gadi tafta waan ta'eef akka gadi hin baane naan jedhe. Bakkaa sana booda ol deebi'ee karaa birootiin gaafa baane isa laalluuf ilaallu inni raawwateera. Afurru keessa hin jiru battaluma sanatti bahe afurraan baafanne bakka daqiiqaa fiyyu turuu hin dandeenye. Maaliif akkana ta'e tarii kana dura barbaadamaa ture yookaan immoo poolisootaan hordofamaa ture immoo maaliif tarkaanfii kun irratti fudhatame. Haga guyyaa irraa itti mana dhufanii waan akkasiitii fi namni gaafate hin jiru garuu kanaan dura yeroo inni barumsaa irraa deeme ji'a sadii akkas dura yuunivarsiitii dhaqanii gaafataniiru jechuu dhageen ture. Sanaan ala mana dhufanii namta akka gaafatee hin beeku mana isaanis mana keenya gahanii hin beekan. Nuuf immoo waan inni dhama lakkaan godhan ibsuu danda'a isa kana. Waan akkamitti ibsuu dandeenya kunoo gadda baay'ee cimaadha gadda laphee keenya cabsuudha. Noosa kanatti hin yaadne kanattis hin eenne wanta akkasiis mudata jedhee yaadee hin beeku. Sa'aatii wanti sun ta'etti hundumti saanaaf iyyuu rifannaa ture waan ta'eef bakka wanti hundumti bitaa sanatti galee waan sa'aatii sanatti ta'e waan hundumaa adda baasee beeku kanatti cima. Irra deebi'ee yaadachuudhaaf jechaadha. Barsiisaa qajeelaa abbaa daa'ima tokko yoo ta'u haati warraa isaa daa'ima lammaffaa ol fageessu ta'uu dubbatu. Sirni awwaalchaa isaa har'aachuma magaalaa Dambidoollootti raawwateera. Hoogganaan bulchiinsaa fi nageenya godina Qeellam Wallaggaa obbo Tasammaa Waariyoo ajjechaa maatiin himan kana qaamni nageenyaa mootummaa akka hin raawwanne BBC'tti himaniiru. Qaamni ragaa qabaa jedhu immoo qaama ilaallatuuf dhiyeessuu danda'a jedhan. Miti kaleessa naannoo isaatti tokko walakkaa booddee magaalaa keenyatti kan nuti beeknu miseensa poolisii idilee tokko rasaasaan namni hin beekamne rukute. Poolisiin kun amma hospitaala galee riifariin barraa'ee Finfinnee deemee jira. Innis namni jettan kun naaf haala nageenya. Obbo Tasammaa isin hoogganaa nageenya godinaati miti? Itti gaafatamaa walitti bulchiinsaa nageenya godinaa kan Wallaggaadha. Eeyyee kaleessa galgala gara sa'aatii lama barsiisaan yuunivarsiitii Dambidoolloo humna nageenyaa. Namoonni nutti dubbisne humna addaa poolisii Oromiyaati jedhanii isaaniin manuma isaanii keessatti qe'uma isaanii keessatti ajjeefamuu isaanii qulqulleeffanneerra isin quban qabdanii oduu kana. Waan ammas hin jettan kana har'aa ganama naannoo saayitii afurii booda barsiisaatu tokkotu du'ee waan jedhamu nu dhageenye. Barsiisaan kun maali akka du'e dhukkubeeruuf nama tajjeera waan adda baafanneef nu qabnu nama humna nama kana rukutes hin beekne jechuu barbaade. Haala qabatamaa godina Qeellam Wallaggaatiin hin gadda gaafa. Oobii darbee tiraafikiin keenya hojiirratti rukutamee kufee amma riifiritee Finfinnee deddeebi'ee jira. Torbanuma sana keessa namni Jamaal jedhamu nama beekamne rasaasaan du'ee jira jiraaraan magaala. Godina keenya keessatti nama ajjeesuudhaan beekamee kan jiru magaalaattis baadiyyaattis haala ta'u baadiyyaa keessatti nama ajjeesuun beekamee godhaa kan jiru. Abaaboo shanee maqaa Oromootiin qabsaa jedhee dubbisee sochootu nama ajjeesuun beekamee nama ajjeesaa jira maleessa humni addaa keenya nama ajjeesaa kan jiru ta'uu isaati kan argitu. Qaamni mootummaa nama ajjeesaa jira tun taane qaamni mootummaa ofii isaatiyyu nama beekamne. Abaaboo Shaneen baadiyyaattis magaalaattis bifa tosaati maqaa abbaa torbeeti humna keenya ajjeesaa hawaasa jiraatan ta'uu isaa beekna. Namoonni kana siin laatan kuni taayii shakkii kootiin yoo inni qabatamaan jiru baadillee namootuma nu ajjeesan kanatu karaa biraatti immoo dawwalee ittiin hojii isaa dhuffachuuf maqaa mootummaaf maqaa qaama keenyaa balleessuuf dawwalaa waan jiru tokko shakkii qaba. Egaa namoota ijaan arganii reeffa rasaasaan mormarra rukutamee barsiisaa ajjeefame kana namoota ijaan argan irraa akka qulqulleeffannetti miseensota humna addaa huccuu humna. Addaa uffatan hedduutu mooraa seenee akka san raawwate. Kana gootani namni kamiyyuu olaantummaa seeraatiin biyyattii keessa seeraan gaafatamuu danda'a. Namoonni humna addaa poolisii Oromiyaatu uffatee dhufee manatti nama ajjeesee jira jedha taanaan yoo dhugaa dhaqee qaama xinnidhalootti dhiyaatee ragaa ta'uu danda'a malee qaamni keenya nama ajjeesaa jiru. Kanaaf humni addaa Oromiyaa yakka yookaan ajjechaa kana hin raawwanne naan jettu. Hin raawwanne.
dhaggeeffattoo keenyaa gidduutti immoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa haleellaa hidhattoonni torbee darbe kamisaaf jimmaata naannoo kibbaa aanaa ammaarroo fi naannoo oromoo naannoo oromiyaa godina jimmaa limmuu koossaatti raawwataniin lubbuun namaa darbuu komishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaa beeksise. Ammaarrootti namni tokko jimmaa limmuu koossaatti ammoo yoo xiqqaate namoonni 20 ajjeefamu gabaasni nagayeeraa jedha komishinichi. Ajjechaawwan kunniin eenyuun akka raawwataman ofiin akka hin qulqulleeffanne haa ta'u malee qaamoleen mootummaa hidhattoota abaa'oo shanee tu raawwate jechuu isaanii komishinichi ibseera. Gajaraan 1,186 ol karaa seeraan alaa chaayinaa irraa Itoophiyaa galee to'annoo jala oolchee jedha ministeerri galiiwwanii. Meeshaan kun torbee lama dura konteenara 4 fe'ame ragaa sobaa seera qabeessummaa fi gibirri itti kaffalamuu isaa agarsiisuun gara biyyaa gale. Komishiniin gumrukaa fi waajjirri itti kaadame mojoo hordoffii taasisaniin to'annoo jala oolfamuu OBN gabaaseera. Mootummaan Keeniyaa egeree baqattootaa irratti karoorri ifaan akka jiraatuu fi rakkoon akka furamu barbaade malee buufataalee baqattootaa dadaabiif kakuumaa cufuuf mitii jedhee dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti komishinii olaanaan dhimma baqattootaa. Jadarbe mootummaan Keeniyaa buufataaleen baqattootaa dadaabiif kakuumaa yeroo guyyaa 14 hin caalle keessatti akka cufamaniif akeekkachiisa kennuu hordofee baqattootni yaaddoo guddoo keessa galuu BBC'tti himanii turanii odeessaalee gaggabaaboon kanuma. Odeessa keenya qaxumuraan eebbifamaan yuunivarsiitii Jimmaa akka guraan ala darbe sagantaa eebba barattoota yuunivarsiitichaa irratti hidhamtoonni siyaasaa akka hiikamanii fi haacaaluu gaafachuu isaan hidhame Mohaammed Deeksisoo ergaa achi buutee isaa dhabanii torbee sadii ga'uu maatiin BBC'tti himan. Abukaattoonni isaas bakka inni jiru waan hin beekneef karaa seeraa mirga isaa gaafachuu hin dandeenye jedhu beekaa Tomaa gabaasa qaba. Kaampii waraanaa akka jiru qofa odeeffama. Oduurra waan tareen qabatamatti hin jiru. Warri kaampichaallee komishinii mirga namoomaa yeroo 2-3 ta'aa qabatanii dhaqanii turanii isaan bira jiraachuu waan amanaan hin qabu. Sultaan Deeksisoo obboleessa Mohaammed Deeksisooti. Mohaammed Deeksisoo bitoota isa 7 bilisaan akka gadhiifamu manni murtii aanaa magaalaa Jimmaa erga ajajeen booda guyyaa 16 hidhamee gaafa bitoota isa 23 gadhiifamu dubbata. Haa ta'u malee guyyuma sana karra waajjira poolisii irraa buutamee bakka geeffame hin beeknu jedha. Bakki maatiin jiruuf bakki mucaan amma itti hidhamee jirullee gara kiilomeetira 360 wayiiti. Irraan immoo mucaan ilmaan qotee bulaati. Asii achi hiree deddeebi'anii gaafachuun arganne garuu immoo buufata poolisaa dura bira turee fi achi namoota tokko tokko dudubbisuu yaalle hin beennu jedhu. Namu immoo akkasumatti deessaree taa'ishuu isaa kana akkuma waan hunu siyaasa hamaa wayii waan badaa hojjatee yookiin waan biyya miidhuu wayii tafaa ta'eetitti keessaa warri caafaa mootummaa keessa jiru kun badaa oopinii. Maatiin ilmi isaanii Mohaammed Deeksisoo eessa akka jiru baruu dhabuu isaaniitiin daran yaadda'u hima. Haala adda ta'een xiqqoo wanne nama sodaachisu haalli qabatama biyya keenyaa kun baay'ee badeera fakkaata yeroo dhiyootti as nama akka isaa bakka jiru hin beekne kana dhiisitti ka bakka jiru beekanuu buufata poolisii mana hidhaatii baasaa kunuun isa barbaadan waan barbaadan irratti dalagu. Akkana ta'e mandhageenya malee qalbiitiin baay'ee yaadda'uu fi baay'ee dhama'uu ni naftu. Kuni waanuma biyya irratti duumessaa'ee jiru ta'uu isaa. Waanti nama namni itti iyyattee waa irraa cabsattu hin jiru akkasumatti yaadduma kaakumatti. Mohaammed Deeksisoo yeroo duraa yakka hokkora uumuu fi qaamolee hidhatan waliin hariiroo qabaachuun shakkamee mana murtiitti ka dhiyaate yoo ta'u mirga wabiin akka bahu manni murtii ajajee ture. Haa ta'u malee poolisiin galmeessan cufuun boombii dhukaasee lubbuun namaa akka darbu gochuun shakke jechuun yeroo lammataaf mana murtiitti dhiyeesse akka ture abokaatuun isaa obsinaan girmaa ni hima. Murtii akka kana raawwachuu isaa argisiistuun akeeku waan hin jirreef wabiillee kan qarshii yookiin kan namaa waamsisuun itti hin barbaachisin wabii mataa ofiitiin to'annaa keessa haa lakkifamu kan jedhu manni murtii bitooteessaa gaafa torba. Bitooteessa 23 karra poolisii irraa erga buutame as isa waliin qunnamtii hin qabnu jedha obsinaan. Kana booda filaa ulaan ittiin mirgi isaa ittiin kabajamuu danda'u habees qortas waan jedhamutu jira. Qaamni isaa bilisaa haboo kan jedhuudha kan iyyatinnee dhiyaate. Formaatni itti barbaadamu jechaadha. Iyyata akka kanas dhiyeessuudhaaf namni kun ammas akkuma dursiif taas yookiin mana tursiisa bakka namni tokko yakkaan shakkameetu waajjira poolisiin jiru yookiin immoo mana adabaa bakka namni itti akka sirratuuf erga adabamee booda. Dhaggeeffattoota keenyaa qophiin har'aaf jennee qopheessine asuma irratti xumuramaa waan hordoftaniif ulfaadha. Horaa bulaa deebana.